Diradawa keessa taa'ee dubbatee saniifuu ummanni keenya dogoggortanii kana Soomalee faan nu godhe maareen nu godhe Soomaleen Oromoo ni jibbiti nafxanyaa caalaa Soomalee Oromoo jibba tana 100% himbe arralaal abbaan gadaa isaanii ministeertichi isaanii abbaan ganda isaanii pirezidaantiin isaanii ummanni isaanii tokkummaadhaan lafa Oromoo cirachuu Oromoo buqqisuu Oromoo hiyyoomsuu irratti sirritti bar isaan duraan Abiyyi dura dhaabbachuu turan gaafa Abdillee Sayyaadattamoo yaada lakkii baraan ifiifuu ummata kana balleessuuf hin dhufe ummata kana caccabsuuf hin dhufe jee eega inni himeef boodaa bar nuti Oromoo seenessi dura dhaabbanne saati edaan nu caalaa Oromoo jibbitaa jedhaniiti Abiyyi wajji dhaabbachuu eegalanii jechuudha. Eega galeef booda. Yaa ummata keenya dammaqaa rabbi sodaadha. Dammaqaa. Sigal. Diradawa buqqifattee deemtiin Soomalee? No. Jijjiga buqqifattee deemtiin? No. Arra ajandaa sii ta'uu qaba. No. Ajandaan arraa sheexaanticha gartee akka Soomaleen jecha kana jettee si arrabsitu biyyateet irra teesse. Soomalee miti soori ergamtoonni isaa akka achirra ta'anii maqaa Soomaleetiin si arrabsan akka Amaarri Finfinnee keessa dhaabbatee gaafa isin irrichachi gootan gaallaa dhufee as keessatti gartee irricha godhe haxiratti aarsinee ajaa as keessaa baafna jee Amaarri girgiraa asirra naqatee yaa'u ture kana hunda ka godhe deeninnatii isaati. Kasi arrabsiisiis kasi xiqqeesse wasaqa kanaa jechuudha. Arra osoo Diradawaan ta Oromooti yee lallabuu fedhe eenyu isa gaafa ta Oromoo turtee jee bar turte arra teetii miti jechuu bar ni turte malee mee Amaaranyaa san irra deebii dhageeffadhu. Diradawaan ta Oromoo turtee jee arra garuu tasaaniitii miti jechuudha. Hai barreefu si mataa kanaa ol bakkiif qabatan qaama keetirraan jiru muummicha ministeeraatii ol sigale namni ati biyya san keessatti aangoo qaba jettee waatti himattu hin jiru mee waan takkaan isiniim dubbii baalee tanaan isiniim gaafa maddi walaabuu Boorana Bahaa jala galuu deemtu manguddoon filamtee waan Shimallis godhe seete qaalicha sheexaana kana waajjira bira dhayte biraanuu juulaatiin bira nu geessi jedhanii anaa godhu jiraa dhiisaa jee ati garuu kana arrabsitu eenyu Shimallis miskiinticha nyaatee quufee farsoo isaa dhugee dhuufuu yaasu kana wadala kana ati arrabsita siigal amma dheengadda ummata riiraa guutuu buqqiseeti caccabsee wadala isaa kanatti ergee sareen isaa ture eega nama caccabsitee ummata Baalee kabajamaa san buqqiftee lafee hayyoota tachitti awwaalamte hunda Arabaa gurguranii eega ummanni buqqa'ee waraanaan bakka birokkute ol deebi'ee ummata Baalee ummata bosona san eege asiin nuun ga'e maaliif hayyoon isaa galma geesseef akka waan ummata sanii nama yaade akka nama seenaa Baalee nama beeku akka gartee ifii keessaa harkan qabne waan kana namni biroo raawwate inni quban qabu baramma meelaa irra guddaan nama warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee inni misooma godhu jira asiin sigala inni gartee saroota isaa kana sitti ergee eega saroonni kun si daamma cambooda dhufeeti sii fi fuuciisu kan amala fajaa qaba namichi fajaa waan jaanii jira biyya teenyatti fajaa jaama waan tokko si kutateeti godhee si afuufa bakka si kutate tan amma deebi'ee si kutata akka ati dammayxeef irraan dhoorkine godhee si afuufa si fajaa jani inni maal godha saroota kana si qaceelche saroonni kun milishaa fi poolisa raayyaa ittisaa kajaamu kana raayyaa hirrisa biyyaa kaniin anjuu kana kanaan eega si caccabsee si godaansisee si buqqisee biyya biroo si geesse si boo'anaacha
amma ummata baale bosona kana isaanii nuun eege galataa isaanii mala manguddoon beeki nuun buqqisin jettee bira dhayitee manguddoo nama 200 olii hidhaanidhaa jira beeki dhimma kanaaf ta dirre dhawaatii tanuma dirre dhawaan ta oromoo turte maar already inni filima biroo qopheessee jira sigale mee gaafumaan isin gaafadhe tana takkitti gaafadha qaallitiin diriyaa ummata dirre dhawaa arrabsite funyaan qabanii dirre dhawaa fidanii dhiifama gaafachiisan namicha achi dhaa'ee oromoo arrabse ammallee hoteela san keessa bashannanu jira maaliif heeratti hin dhiyeessine maaliif hin qabne sigale maaliif hin qabne if gaafadhume sigale namni keenya gartee hoggi waa gootan dammaqinaan waa godhu qabdanii jechuudha waa godhu qabdanii jechuudha osoo isaan keessaa harkan qabaanne hoggis qabanii heera dhiyeessan Itoophiyaa keessatti waan takka jala mureetiin siima namni ummata waliin buusu kabajaa qaba aangoo harkata kaayyoota oromoo xiqqeessu arrabsu kabaja qaba aangoo harkata jechuudha kana gaya lallabu hidhata akka taayyee kanatti warra nagaya lallabu hunda hidhaanidanii warra maaliif kun tahe sigale juu hunda hidhaanidanii sigale hidhaanidanii qeeroo meeqaa hidhaa jira saba dirre dhawaan ta oromooti jechuudha miciyyoon dheengadda faarsee bulaan dirre dhawaa gabbahee arrabse intalti faarsee bulaan dirre dhawaa sun gabbahee arrabse dirre dhawaan lafaaf ranqalloo qofa jettee bar kan namichi sharmaarkeen arrabse sharmuutitti maarree jee arrabse sun dirre dhawaan lafaaf ranqalloo jetteeti dubbattee jechuudha akkasitti arrabsamtee xiqqaatti yoo dirre dhawaan tun lafa oromooti jette Kadiir Jowaar irra duulu jirta dhimma oromoo dura dhaabbachuu jirta maaltu waan dirre dhawaa isin galchi abiyyi dura dhaabbachuu jirta siin jedha yoommoo oromoo arrabsite hoteela sii hireessanii yoo oromoo xiqqeessite siree sii hireessanii nyaata kee qophii akka ati fiyyaannetti nyaata jettee akka ati rakkannetti nyaata hunda sii ajajanii enjoy gootee bashannanaa shaayii ta'e dhugaa buna dhugaa si gale akkasitti gale oromoo arrabsita dabarsi miciyyoo lakkuu garaa qabdu nasiyaa ziyaatte jamtu ichi keessa duute Kadiraan Jowaar kan isin Kadiir jettaniin an Kadiraan jaani Kadiraan tun ichuma jirti haga ammaa lafa miciyyoon sun irra duute soomalee qabattee jirti maaliif gumuma miciyyoo tanaan baasin erga miciyyoon sun duute booda sooma mamma faaraa fi amashi deerafaniin beekan jara ijaaraniiti gartee waa qophii guddoo as deemu jira namichi gartee oromoo lafarraa dhabamsiisuuf qaallichi sheexaanni maqaa abiyyi baafatee dhufe kun oromoon eegana deeggaruu tur diddeniin xaragaa jeesan proomisa wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha wa'ada jijjiirrachuu jira jechuudha ay osoo miciyyoo sanuu gumaan baasin osoo maatii san jara gartee miciyyoo ajjeesee lafa sanii nama godaansise soomaleen lafa san qabattee irra taa'u jirti saaphiyaan bakka jaaniichi kililiishani sigale dirre dhawaan abbaa isaa'ee faan akka lafa kaanitti amata lamaa booda filannoo godhatti ila ammaa saniin bulu jirti inni muummicha ministeeraati dhufe arke ilma oromooti dhugee isinii bahe woy isinuma jaalata maaliif deebii takka isiniin kennan maaliif lafti tun lafa oromooti jee isiniin kennan gele namicha Abrahaam jaamu gartee oromoon ta'in ka paartirra jiru ka duraanuu oromoo harka cirsiisaa deerinnatii wajji dhukkee gooyisaa ture isaa kaantibaan taha jee immoo ummata waliin naqee ummata dhukkee goosisuudhaaf gele
itti deemamaa dira dhawaa keessa shira hedduu deemu jira yoo dubbatu. Kana hunda haa godhu maali? Heerri kabajamuu dhabuudha jechuudha. Durriyyeen biyya harkaa qabaachuudha jechuudha. Hayyuu silaa heera kabachiisu, goota silaa heera kabachiisu hunda hidhaanii dhaguuranii, kaan biyyarra ari'anii, kaan boolla qabri galchanii jechuudha. Ummanni keenya kana gartee waan abdatee taa'ee waa'ee kanaa haasa'uun haraami. Wallahi wallahi. Sheekotiin manzaraa tadheen gadda dhaabbattee Amiin Ibroofaan kadheen gadda dhaabbatee intala Abrooppa duute diriiraa keessa dhaabbatee sagalee ta'u. Arra uggii Oromoodhaan deeninnatiin abiyyi Oromoo akkasitti arrabsitu, Oromoo xiqqeessitu. Gabbee maaliifi ummata Soomaleetii fi ummanni Oromoo ummata Muslimaati waliin bu'uun qabanii jecha kana juun haraami. Sheekotiin manzaraa gatiin qabduu ogginan siinjuu hujumaan harku jirta. Sheekotiin manzaraa bu'aan qabduu tuuyisiisee jira namichi. Rabbiif jecha qabsaawaan jirtu garaaf jecha qabsaawaa jirti. Gaabaanan siinjuu san waan sheekotiin si abaartiin tuqin maar wallaahi haqaan ala. Ani onneeti ya rabbiin na arka. Milkii Oromoo milkii saba kiyyaatu onneeti ya keessa jira malee faayidaatiyya takka nama tokkoon aangorra geeffadhaa dubbachaa hin jiru. Wallaahi wallaahi. Wallaahi abbaan fedhe yoo na abaare. Onneeti ya keessa yoon hammeenyi hin jiraanne waan an godhan. Mee sheekotiin manzaraatun Allah maashaallah jettee taa gartee kunoo laalaa biffee nyaachuu jirra maarree nyaachuu jirra ta'e jettu sun. Arragaa dubbiin deemtee mana isin dhuftee waan isin dubbatte na hin agarre. Mee dubbiin deemtee mana isin dhufteeti waan isin dubbatte na hin agarre. So saniifuu ummanni yeroo ammatti isin kan qabdan anuma malee abbaa gadallee hin qabdan muummicha ministeera illee hin qabdan sheekotillee hin qabdan sheeni keessan sheekka abbu taate dhugaan isin ka dhugaa ta'e isin irra cichee isinii dubbatu buruisee ka abba feetiin sodaate dhugaa dandayan hojii namaa galchan dadhaban afaaniin namaa galchan an dhugaa ta'e san hojii aangoo qabaadhee hojiin isiniin galchu afaaniin isinii galchu jira jechuudha. Sheeni dhugaa yoo jiraate anaasi sheekotii daldaltu sheekotii hiltan ta guyyaa dubra amaaraa dabbaa kana laalaa ooltu hiltanitti manzaraa kana uffatte akka namni irratti naqaan isin dabba eegaa oolti guyyaa dheeraa ati kitaaba naa eegaa oolte jettee kitaaba sitti kitaaba naa himi jettaan sigale sheekotii hiltan ta manzaraa tan sigale waatak harargeen abbaa gadaatii isin qabdu arra siin jenna namichi haadhaan Tikreedha abbaa qofa Oromoo sigale waatak Oromoon tun akka dhabamtu namni qeeroo harargee cabsee duyda kana cabsee zeeroo godhee PP jala galche namicha sani awwaliin dalaguu ture sirriitti hin beeku sigale ittumarran kaayyan irruman kaayyan Oromoon tun dhumtee xaragamte gammachuu isaaniiti. Amma arsii keessa nama hanganaa irra shanan jenna akka gammadalla namni hanganni nurraa dhumee ammaas rabbitti haa ida'u jedhanii du'aa godhanii jechuudha. Nama hangan takka jireenya Oromoo jibbu jechuudha. Nama hangan takka jireenya Oromoo jibbuutu aangorra jira jechuudha. Saniifuu ummanni Oromoo dammaqa hayyoota keessan dhageeffadha. Arra jaawarmaan maffaa qabdan kagartee ija kana ija afur qabu. Kayoochi deemus as duubaan firraa waa argu. Abiyyi kun maal akka ta'uu taa'u akka biyyallee balleessuu taa'u saballee balleessuu taa'u paartii OPDOllee balleessee booda hallayyakutuu taa'u osoon abiyyi itti gaafatamaa paartiin ta'in nuyi. Sigale
nama akkanaa jira jechuudha. Daawwitii keessattiif garta nama akkamarroo dirribaa jira. Kayoo isin gartee bilisoomni jettanillee hanga isin dammayxanii bineensummarraa nama jijjiiramtanii bineensaan bobbaasa bilisoomsa kaje malee namicha sheexaana kanatti akka sheekka abbu taafatti harkan kennadhu jennu aboo marroo nuun tiim kottume mazaraamii liliksan dhayinaa jenna hin danda'u jenna jalaa idee anaa ceetti deebi'e waan inni diduu san dhaqee harke wanta akka alaa mormurra dhayxee harkuun sun gaarii ifirratti hin beekan. Anamma ajandaan tokko hoggii darbame osoo hin darbamneen dursee maaliif osoo keessa seenee harkuu baadheen hima memma faarsee bulaa kana haaree kana laala keessoo piippiin beekan aluma kana qaadiree fi abbootii qabeenyaatii wajji iyyan malee keessoo piippiin beekan hin garsiiftu piippi nuti keessoo keessa turre siga mee informishiinuma isaan baasan tokko naa himi. Amma gaaf tokko yaadattaani gurbaa asirraa afaan banu tokko Damballaash Gabra Mikaa'el Abiyyi aangorraa kaase jee oduu dabarsa siga. Abiyyi nam lama aangorraan kaasu ni du'a malee nam lama Damballaash Gabra Mikaa'elii fi Shimallis Abdiisaa aangorraan kaasu hoolaa gurguddoo akkana jiruu isaatu gaafa du'ee un harkatu gaafa jiru dhiise. Gaafa du'ee un harkatu. Saniifu ummanni keenya amma gaafiin Abiyyi gaafachuu qabdan. Gaafiin Abiyyi gaafachuu qabdan. Nuti wanni sirraa barbaannu dubbii dirra dhawaa ozoon hin taane namichi maal ta'e? Nuti wanni isinirraa barbaannu dubbii dirra dhawaa ozoon hin taane dubbii nuti dubbii dirra dhawaa ozoon hin taane wanni isinirraa barbaannu bahara diimaa sirraa barbaanna jechuun ajandaa jijjiiruun hin ta'u. No change agenda. Ajandaan keenya bahara diimaa. Bahara diimaan fide jettee beeree idduu teessee kakattee mikka sheekana Hussein beeree ifiin tarriftee wadalloota gurguddoo kana ifiin tarriftee dubbiin akka beera keessaa baq jaansan hin taatu. Nuti wanni sirraa barbaannu bahara diimaadha. Ajandaa kana jijjiiruu dhoorkuu qabdan Oromoon guutuun Itoophiyaan guutuun. Inni kanumatti gartee Oromoo maqaa balleessee nama waliin fixee mazmuurii teenyaas bahara diimaa uuyuu jee dhiichisiisee mazmuuriin bahara diimaa jettee farshoo sigale farshoo quuftee iyyisiiseetuma ajandaa jijjiiruu barbaadan no ta dirra dhawaa cufa amma anaa isiniin jee nuti wanni barbaannu Abiyyirraa yookaan sheexaanticharra bahara diimaa barbaanna. Bahara diimaa kabiroollee ozoon hin taane asab barbaanna. Jigale asab barbaanna nuti. Akkana gowwaa barbaaddadhu kan gartee amal lama lafa dhiichiftee way mootiin keenya waraana gartee sadarkaa addunyaa eeggate jaaree bahara diimaa Isaayyaas jijjiireeti gartee maraatan keenya tokko faan live irra taayeti wada asab gabtual waa takka information qabu barjaartii jalaa utaaleetu kan gartee qaamaa hundi qatin live seenaa jaasii gal Abiyyi bahara diimaa eega dhiise baatii takka ture jira anis barreesseetiin jira screenshot godhadheetiin kaa'adhee taa'u jira guyyaan barreesseerra sigale wanni nuti barbaannu jechuu qabdanis bahara diimaa sigale nin fida isaa jeem ajandaan dirra dhawatti gaddeebuun qabu nuti fuuldurri keenya bahara diimaadha malee if duuba kara dirra dhawaa gaddeebuu ta Soomaaliyaa laandi nu shawwadde ta Soomaaliyaa laandi ummata shawwaddeeti lafa dhiichisiifte sigale gowwaa barbaaddadhu kanati gartee
lafadhiichisiiftee wallisiisiiftee huujjechisiiftee qiyaamaa beera hunda gogoraa harma gurguddaa fi beera keetii san hunda akkana goosiftee beera harma shubbisiifte amma garagalteeti dubbii ajandaa ganda keessa gannuu oofta wanni akkas jaamu hin jirtu ati wanni sirraa eegnu bahara diima sirraa eegna buleessu wada qayyi bahar akka namni hundi qayyi bahar jechuun qabdan malee amma dhimma dirre dhawatti ajandaa jijjiiree inni ajandaa kana jala dhokateeti useet beerasaa keessa taa'ee farsoo dhuga wanni akkas jaamtu hin jirtu ummanni Itoophiyaa guutuun kana sirraa eegu jira tasanirraa hafte ummanni keenya hin dogoggorina wanni takka tan qaallichi kun isinii deebisu hin jiru wanni takka tan namichi kun isinii deebisu hin jiru namichi kun gartee Oromoo buqqisu Oromoo hongeysu Oromoo sabaa sablammii wajji wal jibbisiisu saba kana gartee ganallee Oromoo yoo aangoo qabatte nama fixxi nama buqqifti nama kana gooti sigale nama kana gooti jechisiisee Oromoo tuffachiisuudha malee kaayyoon isa Oromoo milkeessu takka gaafii Oromoo deebisuu miti kaayyoon isaa tanaa miti ani sirrittiin quba qaba sirrittiin beeka keessaan beeka amma adaama wali qabaniiti akkamitti akka filmaata hatuu qaban filmaata hataa jedhanii kaadireef kaabinee leenjisaa jiranii filmaata maqaa san hataa jedhanii afaanin as taa'eeti yoonii fi gartee dimokiraasiin namootan harka cabbaxeetiin isinii kenna jedha sigale saniifu namtittiin kijibduudha kijibaan dhalattee kijibaan guddatte kijibni abiyyiif aadaadha faarsee bulaaf ammoo kanaa dhugaadha sigale bahara diimaa nuti wanni sirraa barbaannu dirra dhawaa osoo hin ta'in bahara diimaadha namni hundi ajandaa keessan kara bahara diimaa deemuu qaba sigale hay inni nama jabaa waraana ture waan godhu beekaa abbichuu baa mala mitirka shoduun jechuutti hin jirtanii hay maal godhaa dubbii ganda keessa gad deebisare saniifuu ajandaa ati dirra dhawaatti irra qopheessite abadan hin fudhannu dabarsiiti warroottan gumaana siyaa gaafachuu jirtanillee jabaadhaa gaafadha ajandaan kun isin hagoogee akka waan birootti kun sigale warroottan gumaa nasiyaa ziyaad gaafachuu jirtan jabaadhaa gaafadha ijaaramaa gaafadha sigale waan xixiqqoodhaan bara kana nuun jee bara kana nuun jee jettanii waan xixiqqoodhaan mataa if hin dhoosina waan yerootti gubuun hin barbaachifne yeroon gubina waan yerootti gubuun hin barbaachifnetti yeroon gubina tidirre dhawaa biyyi nuu dhiisee ganda keessatti soomalee nutuu teekar goona da'oodhe bale waan soomalee si yaachisin tidirre dhawaan teenya jijjigaa'u teenya Jibuutiin teenya bar tatanaa si yaachisin ati bahara diimaa hujiin tee abbaay fixe jettee dhaadattee no problem baga fixe sanirra si deeggara ati amma katti aanu asab nu deebisuu qabda Tigraay keessa baatee ati dhiiraan gooticha kee namni silaabu hin jiru Tigraay keessa baatee Isaayyaas fa'aa dhukkee irraa kaaftee mootummaa ifii barbaaddu dhaabdee asab nuu deebisuudha jechuudha. Asab nuu deebisuudha. Wanni ati godhuu qabdu hujiin tee asabi malee qabalee keessa gaddeemtee wanni tun bakka kanaa turte Oromoo seenaa Oromoo maal beektaa? Oromoo seenaa hima. Oromoon si caalaa seenaa beekti. Mucaan tokko har'a dhalate si caalaa seenaa Oromoo beekti. Ati seenaan ati qabdu Oromoo keessatti
insaa jaartee bakkatti Oromoon kolaafamu, bakkatti Oromoo miilli ciramu, bakkatti Oromoon diigamtu, bakka filimni adda addaa ka Oromoo xiqqeessu, Oromoo buqqisu. Alamaayyoo Garbaabaa fa'aa warra gartee wilchar irratti xiyyiitiidhaan as keessa dha'ee gartee surri isaa adda facaase. Warra Naayiroobii irraa Tasfaa'uun Camadaa fa'aan akka hidhamanii fidanii makalaa keessa rashanaman. Waajjira godhe gadhaabe sii miti. Mee Oromoon sigale? Mee Oromoon maal sirraa fayyadamte? Meenaa insa jaaree bara nama kanaatii bara insaan kun maal godhuu ture Oromoo? Hayyoonni keenya waan insaa kana sirri gaqqabdanii waajjira Abiyyi ijaaree jiran kana badhugaan afaan qaban funyaaniin dubbatti. Faarsee bulaan gartee waan akka insaan kun Oromoo fayyadee waan akka insaa kanarraa Oromoo fayyadamte Oromoota ka buqqise insaadha. Hayyoota ka gudeechise insaadha. Nadhii Gammadaa ka dhabamse insaa jaarame kana. Dabbasaa Guyyoo Naayiroobii irraa fuusisee kafichisiisee dhabamsiise waajjira insaa kana. Waajjira Abiyyiiti jechuudha. Miliyoonotaan abdii illeen akka buqqisee miliyoonaroota hiyyoomsu miilaan kophee malee lafa oofu jijjiga keessaa buqqisee ka godhe waajjira insaati. Waajjirri inni nu ijaare kanaa jechuudha. Diina keenya aangoo qabatee bara ilma keenya osoo hin taane. Insaan bar kan jaaramee bar Oromoo tokkoffaa Oromoo balleessuufi hayyoota Oromoo dhabamsiisuufi aadaaf safuu Oromoon qabdu balleessuufi sigale saniifuu ummanni keenya gartee qaalicha waajjira kana dhaabee akka Oromoon baddu Oromoon xaragamtu godhe kana sigale arra ilma keenya aangoo qaba maarreet Oromoo aangoo qabatanii nutti roorisinaa jaa tokkoffaan viidiyoo isaa namni keessaan nutti erge warra ergamee leenjii tireen ta'e akka waan Oromoon aangoo qabattee fakkeessuudhaaf sigale boo Tigraay bar gaafa aangoo qabatte ummanni Tigree bar mataa ol qabatee deemu ture bar ta Amaaraa dhiisi Amaarree aga ammaa mataa ol qabatee deemu jira sigale hayyoonni silaa beeytonni silaa warri fageessee waa yaadu akka Minilik san fa'aatti ummata isaati Minilik beeka Amaarri goota keenya yoo jee faarfate haqa qaban haga irraa aadaa isaanii gadhaabee afaan isaanii akka biyya san bulchan godhee hoteela gurguddaa keessa yoo dhayte isaan garta daldala gurguddaa yoo dhayte isaan garta waajjira guddaa yoo dhayte isaan garta kana hunda maali sirnaa Minilik diriirseef silaa osoo hoogganaan biyyaa ilmi biyyaa namni gartee saba sanii yaadu akka Oromoon sadarkaa tanatti ol tuqaatu godhaa jechuudha. Kun ammoo ganda keessa deemee akka Soomalee nu jibbitu, Amaarri nu jibbitu, Tigree nu jibbitu, maal nu jibbitu silaa Rabbi hayyoota keenya kana gabbaasee hayyoonni kun gartee gowwaa fi gowwittii dhageeffachuu didaniiti ija guduunfataniitti deemanii dhugaa tana gabbaasu jiran malee. Sigale. Osoo hayyoota kana Rabbi nuu kennuu baate Oromoon zeeroo taatee bara. Oromoon zeeroo taatee bara. Speeshaalii Jawaar Mahammadii fi Marroo fi Taayyeen faana osoo jiraachuu baate akka Sheek Abbutaa ka dhugaa osoo hin sodaanne gabbahee waan arku isinii himu kun osoo jiraachuu baate. Sigale. Hay. Oromoon dalagaddaa, Oromoon maarree godhaddaa, Oromoon miitirkishoo godhaddaa jaa ijoollee shaqata gurgurtu takka walii qabeettu jaarota Oromoo ja'an sigale. Importii fi outportii taapteenii keessa ka jiru immoo jara inni nu arrabsiisu kana obboleeyyan keenya. Saniifuu Oromoon wanni godhuu qabdu, wanni hojjechuu qabdu, wanni beekuu qabdu, wanni if duratti sirri laalu filima namicha kana laal namni deeninnetti humnatti kaa keessa ture waan ati feetu si dura qaba. Abiyyi kitaaba barreessee ture. Yoo yaadatan ta'e inni barreessu waan namni barreessuu fi maqaa isaa turre jira jira. Harree takka yookaan farda qirima dura qabii hallayyatti oofii hallayyaa sanii gad darbi jaa jiran duuba.
sigale amma oromoo qirima dura qabeeti gartee waan dirridhaa tana dura qabeeti gaxoofu jira obboleeyyan keenya dammaqa rabbi sodaadha namichi kun akka nama godhu akka isin godhu akkatti isin dhabamsiisu hunda barreeffateeti takka takkaan lafa kaayyatee dhufe osoon inni isinitti himu jiru hay rabbi wanni ergamaa sitti erguun maali akkanaan si godhuu ta'a jee eega si hime yoo ati jalaa didde si godhaame yoo sitti himin sin godhuu bar namichi kun si godhu jira bar si hime saniifuu amma waan dirree dhawaa tana gartee gaafii waliin fakkaanne waliif fideeti akka waan gartee dubbii oromoo dubbatee godhanii ijoolleen polotikaan harkaa bade takka sigale ijoolleen polotikaan harkaa bade takka as tetteessee abiyyi dhugaa oromoo dubbate maarre hoogganarraa dubbachuu eega nuti dubbirraa eena gocharraa eena malee sigale jechi kiyya firmaadhaa jeemu dubbiin tiyya firmaadhaa jeemu haa amma nu lallabu haare firmaadhaa mi jechisa so saniifuu kijiba namicha kanaa gurran kenninaa yaa oromooti yaa oromooti kijibni abiyyi hujiidha kijibni abiyyi hujiidha addanama diiguun abiyyi hujiidha nama gartee facaasuun tokkummaa sabaa sablammii facaasuun abiyyi hujiidha ummanni keenya dammayxanii firraa eeguu yeroon isaa ammaa osoo oromoodhaaf yaade tanaaniin xumura gaafa Khadiraan Joor yookaan wanni afaan mastii tan isin Khadiir Joor jettaniin sun kursi oromoo fuudhee nama birootii hiru gaafas dhaabbu jaan seenaa oromoo lafa oromiyaa hunda jaldeessa bakka jaamtu hunda gaafa inni jijjiiru gaafa inni gartichi keessaa oromoo xaragee saba biroo fideechi keessan naku mana kennuuf aangoo kennuuf sigal faarsee bulaa jaarratee akka oromoo arrabsan oromoo irra duulan goosisu dhaabsisaa jechuudha osoo nama oromoo yaadu taate saniifuu waan san hunda diraamaa san hunda kagoosisuu ture isaa jechuudha oromoon tiyya osoon hin dogoggorre diinni kee guddaan nama Abiyyi Ahmed jedhamu shayxaana mataa baaldii isaa jechuudha nagaan jiraatu kun sheekka abbutaa